Lakal hamdu rabbi yaa mootiin shaaramne aangoorra faaruuteen fiixuwaani yoon si faarsee salfamaarra nuuf buufte quraana kan caalu kitaaba maara kan quraana barate milkaawe samee yoon kasaara nu taasisi mootii warra qur'aanaarra. Lakal hamdu rabbi yaa mootiin shaaramne aangoorra faaruuteen fiixuwaani yoon si faarsee salfamaarra nuuf buufte quraana kan caalu kitaaba maara kan quraana barate milkaawe samee yoon kasaara nu taasisi mootii warra qur'aanaarra. Bismillaahi je'eetiin jalqaba koo adeemsa maqaa kee kanaanin qalbii too bohaarsa narraa qabi shayxaana waan karaarraa nameeysa sumaaniin gargaarsifadha yaa rabbi siifin godhuu qiyaasa niyyaa too naaf tolchi na dubbisii ikhlaasan salaamtaa siin dagaanne hundi obboleeysa isiniin jaaladha onnee tiyya keeysa. Assalaamu alaykum salaamtaa too deebiisa qaamaan adda fagaannus qalbii wal biraa nu taasisi mootii warra quraanaarra. Nuun jee nabiini muslimni obboleeysa akka qaama tokkooti yoomiyyuu wal jabeeysa wal jibbuu fi wal qoodu ifirraa fageeysa yoo wal dhabellee yaanni suuta waliif sirreeysa harkatullee wajji nyaata yoo dhabees jaalalaan dabarsa haala kanaan jiraata ta'ee fakkii kanniisa haala kanaan jiraata ta'ee fakkii kanniisa. Lakal hamdu rabbi yaa mootiin shaaramne aangoorra faaruuteen fiixuwaani yoon si faarsee salfamaarra nuuf buufte quraana kan caalu kitaaba maara kan quraana barate milkaawe samee yoon kasaara nu taasisi mootii warra qur'aanaarra. Ergamaa qulqullu rabbiin nu badhaase Muhammad ibnu Abdallah leenca amiina deeyse rabbiitu shuume addunyaadhaaf as baase kalaama isaa qulqullu quraana irratti buuse sayyidul anbiyaa rabbiitu caalchise addunyaa kufriin dukkanooyte isaatu ibse kan karaa isaarra deeme milkaawe samee yoon kasaara nu taasisi mootii warra qur'aanaarra. Rabbiin nu badhaase amantii islaamaa seera wal qixxeessu hunda ilma namaa waliin caalu namni gurraachaa fi diimaa hundi namaatu sodaa rabbiitiin madaalama amantii too qulqullu ansi qabaachuun naaf ni'ima harka lamaaniin si jabeeffadha sirratti wareegama yoo islaamummaarraa fagaanne booddeen teenya sheenuuma addunyaa fi akhiira dhabuu dhahuuma yoo islaamummaarratti jiraanne baqanne jaahilummaa gammachuun jiraanna jireenya biyya lama gammachuun jiraanna jireenya biyya lama. Lakal hamdu rabbi yaa mootiin shaaramne aangoorra faaruuteen fiixuwaani yoon si faarsee salfamaarra nuuf buufte quraana kan caalu kitaaba maara kan quraana barate milkaawe samee yoon kasaara nu taasisi mootii warra quraanaarra. Kaanee haa baraannu hin teenyu wallaala keeysa usnee yoo deemne kan beeyne quraanaa hadiisa jireenya shakkii jiraanna sammuu teenya doomsa barnoonni ifaadha sammuu teenya misoomsa barnoota barachuu umrii yoom daangeeysa kan barachuu jirtu yeroo tana keeysa obsii baradhu rabbiin si barsiisa illaalini booda galmani geeysa rabbiin siif tolche harkatte carraa itti fayyadami hin taa'in ammaarra. Rabbiin siif tolche harkatte jarraa, itti fayyadami, hin taa'in ammaarra. Lakal hamdu rabbi yaa mootiin shaaramne aangoorra, faaruuteen fiixuwaani yoon si faarsee salfamaarra. Nuuf buufte quraana kan caalu kitaaba maara, kan quraana barate milkaawe samee yoon kasaara. Nu taasisi mooti warra quraanaarra, nu taasisi mooti warra quraanaarra. Lakal hamdu rabbi yaa mootiin shaaramne aangoorra, faaruuteen fiixuwaani yoon si faarsee salfamaarra. Nuuf buufte quraana kan caalu kitaaba maara, kan quraana barate milkaawe samee yoon kasaara. Nu taasisi mooti warra quraanaarra.